ከሰቆቃ አባ፣ ከንልማ፣ ከነፉረ ቁልቁሉ ዋቀዮ ተኮ አሜን። ጃለተምቶኒ ማቲ ዋቀዮ ከዋቀዮን ስንጃለቱ እስንስ ከኒሰ ጃለተን ሁንዲኬሰን መቃ ዋቀዮ ኡልፋታቲን በከጅርተን ሁንደቲ ሰገሌን ዋቀዮ ኡልፍኒ ዋቀዮ ጃለሊ ዋቀዮ እስኔፍ ሀባየቱ ጀቻ ሁንደ ኬሰኒፍዩ በከጅርተንቲ ሰገሌ ዋቀዮትን ነጋን ስኒን ጀዳ አከም ቱርተን አከም የሮ ከነጌሰን አዬ ከነራኑ ገይ ከንትክሴኑ ኤጌ ሀራኑ ቀቀብሲሴ ዋቀዮን አባን ኬኛ ዋቀዮን ኡማን ኬኛ ኡማን ኡመምቶታ ጎፍታን ጎፍቶታ ኡማን ኡመምቶተ ሁንዳ መቃኒሳ ከደብፈሜ ፊ ከንጋላቴፈሜ ኑፋተው አከሱመስ ኢሳዴሴ ኢሳካኑፍላቴ ሀቲኬኛ ዱብሮ ማራሚን መቃኒሳ መቃኒሼ ከደብፈሜ ፊ ከንጋላቴፈሜ ኑፋተው እጋ አከፈዳ ዋቀዮት አከኤየመ ዋቀዮት ጉያ ሀራ ሰገሌ ዋቀዮ ካሱዳን ወሊን ከንበረኑታ ሰገሌን ዋቀዮ ጉያ ሀራኑቲ እቲም በረኑ መተዱሬም በሩም ሰኬኛ ሀራ አከስ ከንጀዱታ ኬና ሀፉራ ከሲፍ ኬና ሜሰነ ሂንደገትኒ መተዱሬ ጀዱን አከፌዳ ዋቀዮቲ ከወሊን በረኑታ አጀቹዳ እጋ ከኑ በርሲሱ ዋቀዮዳ ከኑ ጎርሱ ዋቀዮዳ ዋቀዮን ኑ ጎርሳ ኑቲ ኢልማን ኢሳ ኢሞ ኢሰኒ አጌፈና አጀቹዳ እኒ አከኑ በርሲሱ እኒ አከኑ ጎርሱ ዋቀዮን አባን ኬኛ የሮ ሁንዱ መዩ ንግዱ ኬሰቲ አርጋሜ አከኑ ኤብሱ ኤየምኒ ኢሳ ኑፋተው እጋ መተሩይ ኬኛ ከነ ኬሰቲ ኬና ሀፉራ ከንሲፍ ኬና ሜሳና ሂንደጋቲኒ ይጀዳ ኬና ሀፉራ ከሲፍ ኬና ሜካና ሂንደጋቲን ዮሙ ጀዶ ማልጀቹ ኢሳቲ ጀልቀበ ኢረቲ እምቦ ሰጋሌ ካና ካን አርጋኑ ኤሰቲ ዮጀኒ ቶኮፋ ጢሞቴዎስ ቦቆና አፉር ለኮፍ ሰኩድ አፉር ኢረቲ ሰጋሌ ዋቀዮ አርጋኑዳ እጋ ዋቀዮን ሰጋሌ ካናን ጉያ ሀርአ ካና ከንኑጎርሱ ተአጀቹዳ አከ እኒ ኑጎርሱ ጃለል ኢሳኑፍ ሀባያቱ ጀልቀበ ኢረቲ ሰጋሌ ካና ከንዱበቲ ኤኙዳ ዮጀኒ ሰጋሌ ካና ከንዱበቲ ከኑትሂሜ ከንበሬሰ ከንከተበ ዱከቡኦተ ቦደ ከውዳን አንጎ ዱከቡኡማ እረ ከንገሄ ቁልቁልቻ ጳውሎስ ይዳ ቁልቁልች ጳውሎስ የሙዱበቱ አከስጀዴ ኬና ሀፉራ ከሲፍ ኬና መይሰና ሂንደጋቲኒ ይጀዴ ሂንደጋቲን እጋ ካዮን ጉዳን በሩም ሰከና ማልዮጀነ እረጫለት ይጀቹዳ በሩም ሲኩን ኬናን እኒ ኑፍ ኬነሚ ከዋቀዮን ኑፍ ኬነ ማል አከታይ ከኑት ያገርሲሱዳ ኢሰጀልቀባ እረት የሙ ኢላሉ ይጀቹዳ ለመፈ እረት በሩም ሰከና እራ ወንቲ ኑቲ በረኑ እኒ ጉዳን ማልኒ ኬና ካና ዮ ሂንደገነ ታይ ኬና ካና ዮ ኒ ኤግነ ታይ ኑቲ ፋይዳን ኬና ከነ ኤጉ ኢራ አርገኑ ማል አከታይ በሩምስ ኩንጉቱ ማንጉቱ ትኑቲ ኢብሳ ጀቾዶ ሰደፋ ኢረት በሩምስ ከነ ኢራ ወንት ኑቲ በረንዱ ዮጅራቴ ማልን ዮጀነ ኬና ኬኛ ዮደገነ ኑቲ ማል ማሊዳ አከሳት ኢላብኑ ጉቱ ማንጉቱምቲ በሩምስ ኩን ኑፍ ኢብሳ ጀቾዶ ከናፉ ኬና ሀፉራ ከሲፍ ኬና መካና ሂንደጋቲን በተዱሬ ጀዱን ጉያ ሀራ ከወሊን በረኑ ተአጀቹዳ ወቀዮነ ባንኬኝ መተዱሬ ካና አከኑ በርሲሱ ኤህያብኒ ኢሳ ኑፋ ተኡጀቹዳ እጋ በሩምሰ ካና አኩመንዱራት ሲንቲሚ ከንጀልቀበ ዱበቲ ከኑፍ በርሬስ ከኑፍ ከተበ ቁልቁልች ጳውሎስዳ ቁልቁልች ጳውሎስ ኤኙ ደዮሙ ጀኑ ሴነ ኢሳ ጋፋ ኢላሉ ኪታበ ዱከቡ ኦታ ሆጂ ዱከቡ ኦታ ቦቁና ሰደት እረት በልኢናን ካአሜ ጅራጀቹዳ እኒ ጀልቀበ ኢረ ነመ አመንታ ሂንቀምኔ ነመ አለጋ አከቱሬ ሴና ኢሳ ከኑት ኢብሱዳ ጀቹዳ
Kanafu duka bu ankun duka bu ota boda kaudan ango duka bu umma irraga heture ango duka bu umma irraga huk ofa oso hintane eddo heddu de mudan bakka heddu ti argamudan sagale waq ayyo lallabejira sagale waq ayyo himejira gorsejira ummat heddu amanta kan hinqamne gara amanta ti fidejira warrota alaga gara waq ayyo bekutti debisi sejira jechuda saga dukabu ankun yommu dubatu akkas jede mal jede kenna hafura kasif kenna mesana hindagatini jede isa kana enyu daf jede yommu jennu dukabu ankun kan inni dubate kan inni ergef barata isa kan ture Timotheos if he just told him. Timotheos, duka bu'a barata kulkullu paulo sida. Enni jalkaba irra abba male hada isa walin kanguda teda. Duka bu'a ankun isa chupe ango lubumma haga enni ittinka kabuti isa barsi sejira. Efeson ke sagaleto kulkullichi paulo siyomu barsisu. Ummata saba Efeson kessa jiruuf yommuu wangeela jireenya isaaniif labsu duuka bu'aan kun achitti ilma isaa kana fuuraan dhalchesan Timotheos achitti isa muudee tureeyyuu jechuudha. Achitti isa muudee tureeyyuu. Erga isa biraan deemee booda duuka bu'aa isaa kana ilma isaa hafuuraa kana gorsuudhaaf jecha qulqullichi Phaawulos isaf erga ergef kessa isa tokko fudannetiga guyya harra akkama tudureetit kawali barannu jechuda maljeda kenna hafura kasif kenna meisana hindagatini jeda kenna hafura kasif kenna meisana hindagatin ega kennan guddan qulqullicha Timotheosif kenname kan qulqullum Phaawulos kitaaba isaa irratti katabe kun maalidha kennaawwan hedduudha kan qulqullichi Timotheos argate maatii waaqayyoo egaa kennaawwan gurguddaa Timotheosif kenname keessaa inni jalqabaa maalinni yommuu jenne kennaa hafuura qulqulluu argachuuti kennaa aangoo lubummaa argachuuti kenna barsiisuti kenna lallabuti inni kun hundu qulqullicha Timotheosif gama hafuura qulqullutin kan kennameef tureedha isa kennameef turee jumaati waaqayyo isa kennameef kana dhaga isa kana hindagatin aangoosif kenname kana akka salphaatti hin ilaalini kan jedhe qulqullichi Phaawulos yamaati waaqayyo ergaan kun hunda keenyaaf kan ta'uudha namota hundaf erga ta uda me hundi kenyaju akkanamummat akka kristianummat kennan waqayyon gama hafura qulqullutin waqayyon hafurri qulqullun nuuf kenne nu amantotaf nuuf dabarse inni kennan nuuf late mali dayomujen bay etujira waqayyon ilmana baba yejalata waqayyon sabanama baaye jaalata jaalala sabanamaatif qabu irra kan kae waqayyon gooftan keenya waqayyon uuman keenya kenna heddunuuf kenne jiramaati waqayyo kenna innuuf ken lakkofne biragau hindandeenyu xumuru hindandeenyu inni kannu dorkate caala kannuuf kelletu heddummaata kan isaa nuun jedhe caala kan inni nuuf eeyyamatu caala kanaafu inni kannuuf kenne hedduudha waan ta'eefu lakkoofnee bira ga'uu hin dandeenyu lakkoofnee xumuruu hin dandeenyu isaan keessaa garuu akka fakkeenyatti muraasa isaanii tokkoon tokkoodhaan kaasnee kan ilaallu ta'aa jechuudha qulqullichi Timotheos kennaan inni kennameef inni jalqabaa amantaadha qeddaan inni jalqaba amantaadha kan kennameef amantaa yeroo hunda hojiidhaan hiikamu kan hojiidhaan geeddaramuudha kan isaaf kenname
harras waqayyo irra gama hafura qulqullutin filatamne amantan nuuf kenname jiramati waqayyo amanta kana akkamin ega jiram amanta alyo mujiraldo waye amanti kenya dagacha hinjirulata namonni baayen amanta dan jiratu namonni baayen amanta dan deddebi umatu waqayyo garu amanta kan baayina ni dagatu hojidan hinikan gara hojit hindegaran qulqullichi timotheos garu akka kan hindaganne abban isa hafora qulqullum paulos is agekachite sire turejju maljede kennasif kenname sana hindagatini jechudan nufisa mantan nuf kenname jira amanta oli amantan qulqulletin nuf kennamte jirti mati waqayyo amanta kana akkamin kad ega jirru dagacha hinjirru hojitti hikade garra jirra tokko kenyan yojenne mallatto ga fi gudda ke sa tokko kenyan nigalla jechu acci ke sagalu hin qamnunu acci ke senu hin qamnunu kawaqayonu abbommi amanta ken hundayu egu tiksu qamna jechu kanafu akkanuti amanta kenya hindaganne akkuma qulqullichi paulos ilma isaa timotheos gorsisan barum siharra kenya nu gorsa jechuudha gama biratin kennan guddan ilma namatif kenname mali da yojenne waqayyo wanu jalatuf waqayyon umama hunda calalu calchise wanu umef umama hunda addanu gode addaru tasise fakkenya isaatin nuume jira kennan guddan waqayyo irra ilmi nama argati inni tokko isa kana jechuudha fakkenya fi bifa waqayyootin uumamu hilala saba waqayyo ergamoonni fakkenya waqayyootin bifa waqayyootin hin uumamne biqiloonni fakkenya waqayyootin hin uumamne bineensonni fakkenya fi bifa waqayyootin hin uumamne osoni beekna ta'e osod uguma bekkum sikenya nuuf baayyatete waqayyon kenna inni nuuf kenne keessa inni guddan maaliyo jenne fakkenya waqayyootin uumamu dhamaati waqayyo fakkenya waqayyootin uumamu caala bifa waqayyo argatani qabatani uumamu caala wanti guddan hinjiru waaye seera uumama yommu qurannu kitaaba qalamintos irratti akkas jedhe barraa ejira akkuma beekamu ilmi namaa kan uumame booda yookaan raawwi uumamtootaa irrattiidha maalidhaaf akkasitti booda xumura irra uumame yoomu jedhe gonfoo uumamtootaa ta'eetidha ilmi namaa kan uumame uumama hundaa ol kabajaan ol ta'ee waan uumameef xumura irra uumamee jira jechuudha ilmi namaa ilma namaa kana uumuudhaan dura ergamoonni sagalee waaqayyoo laykuun birhaan ifni haa ta'u yommuu jedhu yommuu dhagahan akkas jedhanii turaniiyyu yaa waaqayyo uumaa keenya kunoo sagalee kee dhageenyee jirraa sagalee kee caqasnee jirraa garuu immoo bifa kee nuti hin argine maalomee nutti mul'adhuuti bifa kee haa arginu si haa ilaallu jedhanii kadhannaa taasisanii turaniiyyu ergamoonni waaqayyo gooftan keenyas uuman keenyas waaqayyoon akkas jedheen ana bifa kiyya fakkeenya kiyya hin argitanii garuu bifa kootiin fakkeenya kootiin kanaan uumu addaam namni jedhamu ni jira isa gaafa argitan akka ana argitan isiniif ta'a inni ana fakkaata inni bifa kooti kan inni qabu inni fakkeenya kiyyaadha kan inni qabu kanaafu isa yoo argitan akka ana argitaniisitti ni hubattu isaaniin jedhe ilaalaa asirratti maatii waaqayyo hundi keessan hubannoon guddaan nama barbaachisa asirratti hubannoon sun maalidha yoo jenne ilmi nama fakkeenya waaqayyootin uumamuun isaa kennaa guddaa waaqayyoon isaaf kenne kan nutti agarsiisudha jechuudha.
kenna guddaa Waaqayyoon nuuf kenne. Kanaafu qulqullichi Paawuloos Ximootiyoosiin maal jedhe? Nama taatee uumamuu kee hin dagatinii. Namni baay'ee yeroo ammaa kan dagachaa jiru. Sabni baay'een kan dagachaa jiru. Addunyaan yeroo ammaa kana kan dagachaa jirtu namummaadha. Fakkeenya Waaqayyootiin uumamuu isheeti kan dagachaa jirtu. Ilaalaa maatii Waaqayyoo, namoonni hedduun teknoolojii ni fayyadamu. Pilaastik sarjarii ni fayyadamu yeroo ammaa kana. Fuula isaanii kan fakkeenya Waaqayyootiin uumame kana geeddaruu ni barbaadu yeroo ammaa kana. Kun cubbuu guddaadha. Waaqayyoon maal nuuf godhee jira? Bifa nuuf kennee jira. Waaqayyoon nu miidhagsee nu uumee jira. Isa inni nu miidhagsee nu uume sana nuti lakki ati dogongortee jirta. Rifeensi ati naaf kennite sirrii miti. Jenneetoo rifeensa addaa ofirratti uumaa jirra. Ofirratti dabalaati kan jirru. Lakki hojjaan ati naaf kennite baay'ee natti xiqqaate. Kanaafuu isa kana hin barbaadu jennee Waaqayyoo akka wallaalatti ilaalleetoo nuti maal gochaa jirra? Ofirratti wantoota hedduu dabalaa jirra maatii Waaqayyoo. Kanaafuu kun cubbuu guddaadha. Ilmi namaa kan beekuu qabu, kan dagachuu hin qabne maalinni yoo jenne kennaa Waaqayyoon isaaf kenne sanaadha. Bifa Waaqayyootiin uumamuu jechuudha. Fakkeenya Waaqayyootiin uumamuu akka addunyaa amantoota taanee osoo amantaadha deddeebinuu fakkeenya Waaqayyootiin uumamuu keenya dagachuu hin qabnu maatii Waaqayyoo. Gaafa sana daganne, gaafa sana irraanfanne amantaa keessa nuti hin jirru jechuudha. Akkasumatti yaaduma deddeebinaa jechuudha. Bu'aas hin qabnu jechuudha maatii Waaqayyoo ilaala. Kanaafuu bu'a qabeessa ta'uudhaaf kennaa nuuf kenname sana qabaatanii jiraachuun waan guddaadha. Gama biraatiin kennaan Waaqayyoon ilma namaatiif kenne kan nuti yeroo hunda eeguu qabnu, kan nuti yeroo hunda kunuunsuu qabnu maalinni yoo jenne ilma Waaqayyoo, saba Waaqayyoo taanee Waaqayyoon nu muudee jira. Waaqayyoon nu filatee jira. Gama cuuphatiin kennaadhaan ilma isaa nu taasisee jira Waaqayyoon. Maatii Waaqayyoo. Waaqayyoon maal nu taasisee jira? Ilma isaa nu taasisee jira. Kennaadhaan. Ilma yommuu jennu gama lamaan kan himamu, kan hiikamu jechuudha. Inni sun maalinni yoo jenne ilmi amalummaa ni jira. Ilmi amalummaa ni jira. Ilmi kennaa ni jira. Ilmi amalummaa dhaloota jechi yookaan sagaleen abbaa irraa dhalatu. Akkasumas namni tokko yookaan daa'imni tokko maatii isaa irraa yommuu dhalatu dhaloota amalummaa jedhama. Ilmi yookaan ilmummaan nuti argannu sun maalinni? Ilma amalummaati jechuudha. Ilmi kennaa agaruu maalinni yoo jenne? Inni kun gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos kan nuuf kenneedha. Akkamiin yoo jenne? Cuuphaadhaan. Gaafa nuti dhiironni guyyaa 40tti, dubaroonni guyyaa 80tti bishaan cinaacha gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos irraa dhangala'een gaafa jimaataa yommuu cuuphamnu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos ilma kennaadhaa akka nuti taanu. Isaaf ilma kennaadhaa akka nuti taanu nu taasisaa jechuudha. Kanaafuu Waaqayyoon abbaan keenya ilma isaa nu taasisee jira. Gama cuuphatiin. Kennaan guddaan inni lammaffaa gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos Waaqayyoon nuuf kenne isa kanaadha. Isa kana hin dagatinii. Isa kana hin irraanfatinii jedhe. Namoonni hedduun ilma Waaqayyoo ta'uu isaanii yeroo ammaa kana dagachaa jiru maatii Waaqayyoo. Namoonni hedduun saba Waaqayyoo, kan Waaqayyoo abdatan, kan Waaqayyootti amanan ta'uu isaanii yeroo ammaa kana dagachaati jiru. Kana dagachuu hin qabnu. Kana daganne taanaan nuti guutumaan guutuutti jiruu kiristiyaanummaa keenya sobaanidha kan jiraachaa jirru. Sobaanidha kan deddeebi'aa jirru. Kanaafuu sobaan akka hin deddeebine. Sobaan nuti amantaa kiristiyaanummaa keenyaa
akka hinjiranne kenna nuuf kenname kana yeroo hunda dagachuu hin qabu. Kanaaf gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos kenna hafuura qulqullichi Paawuloos kenna hafuura kan siif kenname sana hin dagatini kan jedhe jechuudha. Sadaffaa irratti kennaan gama hafuura qulqulluutiin namootaaf kenname maalidha yoo jenne, gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos ilma namaa irra caalatti waan jaalatuuf, hunda caalaa isaan waan kunuunsuuf badii ilma namaa inni waan hin jaalanneef akka nuti fayyinu jecha foon isaatii fi dhiiga isaa nuuf kennee jira. Kennaan guddaan nuti Waaqayyoo irraa arganne inni kan biroo kanaadha. Foona fi dhiiga Iyyesuus Kiristoos. Nyaachuu, dhuguu. Foona koo kan nyaate, dhiiga koos kan dhuge inni jiruu bara baraa ni qabaata jedhe gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos yommuu dubbatu, yommuu nu barsiisu. Akkas jedhee nu gorsee jira. Gorsa kana dagachaa jirra maatii Waaqayyoo hundi keenya. Guyyaa guyyaadhaan sirni qurbaanaa, sirni kadhannaa qiddaasee ni raawwatama. Yommuu raawwatamu kana qurbaanaaf namoonni dhiyaatan eenyudha yoo jenne, gara qurbaanatti namoonni hiiqan kan foona fi dhiiga gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos irraa hirmaatan eenyudha yommuu jenne, daa'immanidha ilaalamaatii Waaqayyoo. Kun nama ajaa'iba. Foonni fi dhiigni gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos kan qophaa'e hunda keenya amantootaaf malee daa'imman qofaaf miti. Yoo baay'ate, yoo irra tare foona fi dhiiga gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos irratti kan hirmaatan daa'immanii fi jaarsolii maanguddoota qofaadha. Foonni kun garuu kan qophaa'e, kan dhiyaate, akka nyaannu, akka dhugnu, kan nuuf eeyyamame, kan Waaqayyoon nuuf kenne amantoota hundaaf malee filateetoo daa'imman qofaaf yookaan jaarsolee qofaaf miti maatii Waaqayyoo. Kanaafuu kennaan Waaqayyoon nuuf kenne inni kan biraa maali yoo jenne foona fi dhiiga isaati. Foona fi dhiiga isaa dagachuu hin qabdu. Yeroo hunda kadhannaadhaan booda jiruu bara baraa akka argattu yoo feete foona fi dhiiga gooftaa Iyyesuus Kiristoos fudhadhu nyaadhu dhugi. Kanaafuu foona fi dhiiga gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos fudhachuu irraa, nyaachuu irraa, dhuguu irraa of hin qusatinii, kana hin dagatinii jedhee jira jechuudha gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos. Kanaafuu kana yommuu isa gorsu kennaa hafuuraa kasiif kenname sana hin dagatinii jedhee isa gorsee jira jechuudha. Manni amantaa yeroo hunda gorsa kanaadha kan nu gorsitu. Gorsa kanaadha yeroo hunda kan nuuf dhaamtu. Dhaamsa kanaadha yeroo hunda manni kiristiyaanaa keenya kan nuuf dhaamtu maatii Waaqayyoo. Kanaafuu gorsa kana yeroo hunda qaabachuu qabna, yaadachuu qabna, dagachuu hin qabnu maatii Waaqayyoo. Gama biraatiin egaa kennaan gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos nuuf kenne baay'ee hedduudha. Lakkoofnee xumuruu hin dandeenyu. Garuu akkasumatti akka tasaatti kan bira dabaruu hin qabne immoo wantoonni nuti ibsuu qabnu hedduutu jira. Isaan keessaa inni kan biraa kan gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos nuuf kenne wanti ijoo maali yoo jenne, fannoodha. Fannoo gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos diina keenya seexana akka ittiin barbadeessinu nuuf kennee jira. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 16:24 irra yommuu dubbisnu akkas jedha. Fannoo koo baatee kan na duuka hin buune inni anaaf hin ta'u. Kanaafuu anaaf ta'u yoo barbaadde, anatti abdachuu yoo barbaadde, fannoo koo baadhu too na duuka bu'ii jedhe gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos. Namoonni hedduun wallaalummaa keessa kan jiran, kan wallaalummaadhaan deddeebi'an garuu wanta kana guutumaan guutuutti dagatanii jiru. Maatii Waaqayyoo nuti dagachuu hin qabnu. Fannoon nuuf fayyina keenyadha. Fannoon nuuf humna keenyadha. Kiristiyaanni humna addaa hin qabu.
humna fannootiin alatti humna addaa hin qabu waaqayyoon gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos kan diina keenya seexana ittiin nuuf barbadeesse fannoodha. Kanaafuu kennaasiif kenname kennaa fannoodhaa hin dagatin. Fannootti abdadhu, fannoo dawoo godhadhu jechuudhaan gooftaan keenya yeroo ammaa kana nu barsiisaa jira, nu gorsaa jira jechuudha maatii waaqayyoo. Kanaafuu hundi keenya kennaa nuuf kenname kennaa fannoodha. Kennaa nuuf kenname kennaa fakkeenyummaa waaqayyootiin uumamuudhaa yeroo hunda dagachuu hin qabnu. Waa'ee fannoo yommuu kaasu hundi keenyayyuu miila fannoo jalatti kan argamte haadha keenya dubroo maaramii yeroo hundan yaadanna maatii waaqayyoo. Wangeela Yohannis boqonnaa 19 irra yommuu ilaallu gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos gaafa guyyaa jimaataa fannoo irra yommuu ture sanatti miila fannoo jalatti kan argamte haadha isaa, haadha keenya dubroo maaramii fi qulqullicha Yohannis turan. Gooftaan keenya dhiphina keessa ta'ee, rakkoo keessa taa'ee, fannoo irratti fannifamee yeroo ture sanitti kennaan inni nuuf kenne kan addaan maali yoo jenne haadha keenya dubroo maaramiidha. Gooftaan keenya fannoo irra taa'ee gadi mil'atee jedha gara miila isaa. Achi jala eenyu jira? Fannoo jalatti eenyutu argame? Yeroo dhukkubbii, yeroo rakkoo sana eenyutu argame yoo jenne haadha keenya dubroo maaramiitu argame tureeyyuu. Gadi mil'ateen maal jedhe? Yohannisiif haadha keenya dubroo maaramii ni arge. Yohannisiin akkas jedheen, kunoo haati kee. Isheedhaanis maal jedheen, kunoo ilmi kee, ilma kee kana fudhadhu. Yohannisiin immoo haadha kee kana fudhadhu isaan jedhee jira jechuudha. Kanaafu maatii waaqayyoo kennaan guddaan waaqayyoon nuuf kenne maalidha yoo jenne, kennaa fannooti. Fannoo dagachuu hin qabnu. Kennaan inni nuuf kenne maalidha yoo jenne dubroo maaramiidha. Maaramii dagachuu hin qabnu. Kennaan guddaan waaqayyoon nuuf kenne maalidha yoo jenne qulqullicha Yohannis qulqulloota dagachuu hin qabnu. Isaanitti abdachuu qabna. Isaan irraa barachuu qabna. Isaan dawoo taasifachuu qabna. Yoo isaan dawoo taasifanne, yoo isaanitti abdanne, yoo isaanitti hirkanne bara hamaa bira ni ceenaa jechuudha. Isaan dhiisanii garuu kiristiyaanummaa gaggeessuun hin danda'amu. Isaan dagatanii kiristiyaanummaadhaan jiruu bara baraanan argadha jechuun hin danda'amu maata waaqayyo. Kanaafuu kennaa hafuuraa kasiif kenname sana hin dagatinii. Kan nuuf kenname maalindi? Hedduudha. Amantaan nuuf kennamee jira. Haati keenya dubroon maaramiin nuuf kennamee jirti. Fannoon nuuf kennamee jira. Isaan kanatti abdannee, isaan dawoo godhannee, isaaniin bara hamaa kana ceenee dhaaltoo mootummaa waaqayyoo akka taanu waaqayyoon eeyyamni isaanuuf haa baay'atu. Kan nu barsiise, kan nu gorse waaqayyoon abbaan keenya har'as borus maqaan isaa kan eebbifamee fi kan galateeffame nuuf haa ta'u. Kennaa hafuuraa kasiif kenname sana hin dagatin. Ameen. Tole, baay'ee guddaa galateeffannaa. Egaa kabajamtoota maatii Kiristoos, marii addaa keenya kan taasisaa jirru waa'ee sirna waaqeffannaa irrattidha. Ammas mariin keenya akkuma tuffatti jira. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Ittaan sun qabxii marii kan taasisnu maalini? Egaa hiika sirna waaqeffannaa jechuun maal jechuudha jennerra. Akkasumas immoo sirni waaqeffannaa sirnoota akkamii of keessaa akka qabus waan muraasa isaanii nu ka'eera. Egaa amma kana erga jenne barbaachisummaan sirna kanaa maali? Sirni kun faayidaan isaa yookaan immoo maaliif barbaachisa? Sirni waaqeffannaa kun kan jedhus mee sumaan? Galatooma barsiisa. Egaa barbaachisummaan sirna waaqeffannaa akkuma kaasne uumaan keenya kan nu argamsiise, kan biyya lafaa kanatti nu fide, nu uumee, nu tolchee akka isaaf bitamnuuf boodammoo kabaja isaa akka dhuunfannuuf kan nu taasise waaqni keenya isa kanarraa kan fayyadamnu faayidaan isaa waaqayyoodhaaf otoo hin ta'in nuufi. Dhala namaatiif warra isaaf bitamnuuf, warra isaa waaqeffannuuf. Warra isa waaqeffannu
sirna kanarra nu manni maal fayyadama nuti kristanoonni maal fayyadamna kan jedhu gaafi jedhuuf egaa waaqayyo foobitamne booda kaayyoo dhuma kan dhalli namaa itti uumameef kan ta'u mootummaa isaa dhaluudha mootummaa isaatiif ta'uudha egaa kana keessatti mootummaa isaatiif ta'uudhaaf immoo maal gochuu qabna maaltu nurraa eegama kan jedhu waan kan walitti kaa'ame sana waaqayyo bitamuu isaaf hoogganamuu isa qofa waaqa taasifachuu amma fakkeenyaaf wanti ilaallamuu namoonni beekuudhaanis otoo hin beekinis wantoota garaa garaa godhu mana isaanii keessatti waaqota tolfamaa garaa garaatiif bitamu otoo hin beekinis beekuudhaanis ta'uu danda'a. Inni kun akka hin barbaachisne waaqayyo qofti waaqa keenya akka ta'e huumaa keenya akka ta'e isa qofa kan nu huume isa kan aangoonuu irratti qabu lubbuu keenya irrattis hunduma keenya irratti eenyummaa keenya irrattis aangoo kan qabu waaqa uumaa keenya ta'uu amannee dhuma irratti immoo mootummaa isaa dhaaluuf. Egaa maal irraa fayyadamna kan jedhuuf booda mootummaa isaa dhaallaa isaafoo bitamne in eebbifamnaa waaqayyoof yoo bitamnu in eebbifamna jireenyi keenya hundi kan eebbifame ta'a. Abbootiin keenya warri waaqayyoof bitaman warri waaqayyo waaqeffatan maqaan isaanii bara baraan waamamaa maqaan waaqayyootti ka'e hundatti waamamaa akka ture akka jirus ammas waaqayyoof yoo hoogganamnu faayidaan isaa tokko waaqayyo wajjin bara baraan jiraanna mootummaa isaa dhaallaa jireenya bara baraa arganna kan kaayyoo dhumaa dhala namaa kan ta'e kan mootummaa waaqayyoo kan amantaa keessa ittiin deddeebinu jechuudha. Kanaaf fakkeenya kana yookaan abbootiin keenya waaqa Abrahaam, waaqa Yisaaq, waaqa Yaaqoob jedhamee kan waamamu isaan akkaataa ta'uu qabuun waaqayyo waan waaqeffataniif akkaataa ta'uufii qabuun akkaataa maluun waaqayyoof waan bitamaniif waaqayyo waan isaan hoogganeef hoggansa waaqayyo jala waan turaniif maqaan isaanii bara baraan dhala namaa hundaaf fakkeenya ta'ee akka ka'amu akka taa'u ta'ee jira jechuudha. Kanaaf faayidaan isaa mootummaa isaa dhaaluuf isa wajjin jiraachuuf isaan hoogganamuuf jireenyi keenya akka eebbifamu jireenyi keenya akka qulqullaa'u biyya lafaati irrattis gammadaa taanee akka jiran waaqayyoof namni bitamu waaqayyoo namni waaqeffatu jireenya isaatiin irree gammadaa ta'ee jiraata umuriillee dheerata biyya lafaa kanarratti bara jireenya isaa keessatti gammadee jiraata waaqayyo wajjin namni jiru kubummaan ittiin dhaga'amu namni waaqayyo waaqeffatu gaddi ittiin dhaga'amu kan lafarratti nutti dhufu gaddi yeroo murtaa'e yeroo tokko tokko uumamullee kan amma kana abdii nama kutachiisu hin ta'u kiristaanota warra waaqayyo waaqeffatan sababni isaa abdii kan godhatan isaan waaqayyoodha. Isaan abdii kan godhatan humna isaaniitii miti qabeenya isaaniitii miti beekumsa isaaniitii miti namni waaqayyootti amanu namni waaqayyo waaqeffatu jechuudha. Kanaafuu warri bifa kanaan jiraatu warri seerota waaqayyoo eegu warra abboommii waaqayyoo eegu hundi bu'aan isa kanarraa argamu faayidaan isa kanarraa argatan jireenya isaanii gammadaa ta'anii jiraatu. Waaqayyo wajjin namni jiraatu immoo gammadaa ta'ee abdiidhaan jiraata waan ta'eef kanaafidha huuman keenya gooftan keenya Yesuus Kiristoosis seerota abbaan keenya ilma isaa tokkicha addunyaa kanatti ergee gooftaa huuman keenya nu barsiisee jira. Egaa ogaa nu barsiisu biyya lafaa kanarra yeroo deddeebi'ee barsiisaa turas wangeela Yohaannis boqonnaa 14 irratti maal jedhaa seera koo eegaa kan na jaalatu yoo jiraate seera koo yaa eegu kan na jaalatu yoo jiraate fannoo koo baatee na duukaa yaa bu'u jechuudhaan rakkoowwan garaa garaa dandamannee obsinee waaqayyo wajjiniin hoo jiraanne waaqayyo yoo waaqeffanne waaqayyo yoo galateeffanne jireenya bara baraa akka argannu bara baraan akka isa wajjiniin jirannu akka isa bitamnu yoo ta'e waaqayyo ni gammachiisna waaqayyo yoo nutti gammade immoo jireenyi keenya gammadaa ta'a jireenyi keenya kabajamaa ta'a kabaja qabna jechuudha kabaja argachuudhaaf waaqayyoon namni waaqeffatu namni seera sirna waaqayyoo eegu barbaachisummaa isaa kana keessa namni deddeebi'u hundi gammachuudhaan jiraata boodas mana waaqayyootitti gammachuudhaan jiraata gaafii dhalli namaa gaafii gaafatama gaafa addunyaa kanarraa gara waaqayyootti deemu jechuudha gaafa waaqayyoon lammata murtiidhaaf gaafa dhufu waaqayyoon gaafii gaafatamnu saniif illee deebii nu ta'a jechuudha waan nama lafa kanarratti goonu waan nama raawwannu jechuudha hojii gaarii nama nu raawwannu hojii qulqullummaa qabu hojii nama nu raawwannu
gatifun gatii qabanuu kaffalama jechuudha boru waaqa fuunduratti. Kanaafuu qulqullichi Efreem wuddaasee maaramii gaafa guyyaa kamisaa irratti maal jechuudhan dubbata amaan mannanu xaa'imaa lazaalam wakaa'o damuu banta egzaabirota aggasu mootamarira. Qulqulloonni waaqayyoof jecha rakkoowwan garaagaraa obsanii dandamatanii isa akka malee hammaatu isa hamaa ta'e rakkoowwan biyya lafaa kanarra rakkisaa kan ta'e ulfaataa kan ta'e akka malee kan hadhaa'u isa san dandamachuudhaan waaqayyo fuuldura duratti waaqayyoof amanamuudhaaf waaqayyoon bitamuudhaan dhiiga isaanii dhangalaasuudhaan foon isaanii kutanii kennuudhaan waaqayyo hunduratti amanamoo ta'anii jiru jechuudha. Mootota biyya lafaa kana caakkaanyii kan ta'an hamoota kan ta'an mootota biyya lafaa kana fuunduratti waaqayyoon kaanne waaqayyoof cimanii dhaabbachuudhaan waaqayyo waan kabajaniif waan ulfeessaniif waan isaaf bitamaniif qofa maqaan isaanii amma bara baraatti akka taa'u isin ifa biyya lafaa kanaati jedhamaniiru qulqulloonni jechuudha. Kabaja akkanaa argachuudhaaf faayidaan sirnichaa waaqayyo waaqeffachuun faayidaa akkanaa argamsiisa. Akkanuma Anaaniyaa, Azaariyaa, Misaa'eel warri jedhaman qulqulloonni Nabukadanatsor mootiin jedhamu bittaa itti cimsee ture. Waaqa tolfamaa inni dhaabeef akka sagadan, akka isaaf jilbiiffatan, akka isa waaqeffatan dirqisiisee ture. Akka jedhan boqonnaa 3 kitaaba kanarratti tinbita Daani'eel yookiin raajichi Daani'eel akkuma barreesse boqonnaa 3:17 irratti maal jedhamee barreeffamee jira. Si waaqa tolfamaa ati dhaabde kanaaf hin sagannu, isas hin waaqeffannu, isaafis hin bitamnu, waaqni nutti amannu immoo isa kana keessaa nu baasa. Abidda ati nu qopheessite kana keessaa nu baasa. Yoo nu baasuu baate iyyuu jedha laal. Yoo nu oolchuu baate iyyuu waaqa tolfamaa ija qabu kan hin agar, miila qaba kan hin deemne, harka qaba kan hin qaqqaban waaqa akkanaatiif hin sagannu. Waaqni keenya waaqa Abrahaam, waaqa Yisaaq, waaqa Yaaqoob jedhama. Isaaf saganna, isaaf jilbiiffanna, isa waaqessina. Inni immoo abiddaatti nu qopheessite, abiddaatti ittiin nu sodaachistu kana keessas nu oolchuudhaaf dandeettii qaba, humna qaba nu oolchas jedhanii amanuudhaan sodaachisa Daani'eel irratti sodaachisa Nabukadanatsor irratti raawwachaa ture, irratti godhaa ture odoo sodaatin laphee isaanii cimsatanii waaqayyootti amanuudhaan, guutummaan guututti waaqayyootti amanuudhaan waaqayyo fuuldura waan dhaabbataniif waaqayyo abidda isaanitti darbatamassan keessaa isaan oolchee jira. Kuni faayidaadha jechuudha. Akkanatti waaqayyootti amanne, waaqayyo waaqeffanne, waaqayyo rakkina nutti dhufuu jiru hunda keessaa iyyuu nu oolcha, nu baasa. Kan biraa raajichi Daani'eelis akkuma kana akka inni waaqa tolfamaadhaaf akka mootonni biyya lafaa hamoonni jedhanitti waan buluu dideef, waan isaaniif ajajamuu dideef waaqayyo fana ajajama malee isin warra akka koo barri isinitti jijjiiramu, barri dhufu kun baroota tokko keessa yoo jiraatan bara ta'an immoo hin duutu. Namoota akka kootitti isiniif hin bitamuu, waaqa na uumeefan, waaqa jiraachisuudhaafis ajjeesuudhaafis aangoo qabu isaafan bitamaa, isaafan ajajama jechuudhaan waan dideef boolla leencaa keessatti darbatan achi keessattis waaqayyoodhaaf waan amananiif kabaja isaatiif otoo hin ta'in kabaja waaqayyootiif jedhee waan aarsaa kanatti galeef, waan jabaateef, lapheensaa waan jabaateef abidda kanaan leencotaan akka hin nyaatamne waaqayyo arjummaa isaatiin, waaqayyo waaqummaa isaatiin isa eegee achi keessaa isa baasee jira. Egaa yoo gabaabsinu sirna waaqeffannaa irraa kabanyii nuti argannu kana fakkaata. Ulfina argannaa warroota sodaachisoo ta'an, warroota gooftoota ta'an, warroota of tuultoota fuulduratti waaqayyoon uuman keenya kabaja nuuf kenna. Humna nuu ta'a, beekumsa nuu ta'a, dandeettii nuu ta'a. Akkanuma haati keenya qulqulleettii Iyyaluuxaa fi daa'imni ishee kan waggaa 3, daa'ima xiqqoon waggaa 3, Qirqoosis waggaa mootonni biyya lafaa dirqisiisan akka nu jennetti ta'a. Waaqa tolfamaa nuuf tolchine kanaaf bitamaa jedhanii gaafa itti dubbatan lakkii
nuti hin bitamnu haatillee gaafa shakkitu haadha koo daa'ima isheetiif jettee daa'ima xiqqaa afaan hin beekne daa'ima waggaa sadii kanaaf gaafa ishiin shakkitu gaafa ishiin sodaattee bitamuufiif kaatu haadha koo hin sodaatin waaqni nutti aman waaqni nu itti aman waaqa dhugaadha waaqa nu oolchuu danda'u lapheen kee ajabaatu waaqayyootti amani jechuudhaan daa'imti waggaa sadii afaan baasuudhaan dubbatee waaqayyoo hunda kan danda'u waaqayyoo akkanallee raajii akkanallee dubbatee jiru daa'ima afaan inni kanallee dubbisaa waaqni warra wajjin ta'e waaqni warra isaan wajjin isaan kabaje ulfina isaaniif ta'ee mootota biyya lafaa alaawayaan nagastaatu warra jedhaman kana fuulduratti humna akka godhannu beekumsa kan keenyan taane beekumsi uumama kan ta'e abbaan beekumsaa abbaan dandeettii abbaan nagaa abbaan jaalalaa waaqayyo bifa kanaan abidda keessaa nu oolchuu danda'a rakkoo nutti dhufu hundarraa nu oolchuu danda'a waan ta'eef gabaamatti barbaachisu faayidaan isaarra argannu kanaafi kan kana fakkaatu ta'a jechuudha. Tole baay'ee guddaa isin galateeffanna barsiisan dhumarratti kaan gabaabtiidhuma marii keenyaa kan taasisnumaa inni sirna waaqeffannaa kanarratti yommuu hirmaannu keessumattuu kiristaanotarraa gahee kiristaanonni gahee hundi isaanii gahee mataa isaanii qabu kiristaanotarraa maaltu eegama akkasumas immoo abbootiin amantaa sirnoota kana keessumattuu barsiisuu irratti ta'uu danda'a hubannoo kennuu irratti ta'uu danda'a gaheen isaanii maali kan jedhu kanas mee gabaabinaan nuuf kaasa. Ashi baay'ee galatooma barsiisa egaa kiristaanotarraa abbootii amantaatirraa walumaa galatti dhala namaatirraa maaltu eegama sirna waaqeffannaa kana raawwachuudhaaf jechuudha gaafichisaa egaa sirna waaqeffannaa kanarraa kana gaafa raawwannu namootarraa maaltu eegama egaa seera waaqayyoo eeguudha wanni guddaan kan nurraa eegamu sirna kana raawwachuudhaaf seera kaa'ame sana eeguudha egaa akkuma dura kaasne jalqaba marii keenya akkuma kirii keenyatti akkuma galu akkuma kaafne abbaan keenya uuman keenya waaqayyoon addaam jannata keessatti uumee seera lafa kaa'eef jira seera kana yoo eegde ni kabajamta waaqayyoo jin jiraatta bara baraan jiraata seera kana yoo cabsite immoo ni duuta jedhee lafa kaa'eef jira egaa seera ka waaqayyoo gaafa eegnu seera eegnee seera lafa kaa'ame seera tumame san egaa seera kan jennu kan immoo manni amantaa fakkeenyaaf manni amantaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa manni amantaa keenya seera mataasaa qaba seera sana eeguudhaan akkaataa manni amantaa eeyyamtuun akkaataa waaqayyoo nu eeyyamuun waaqayyoo galateeffachuun eebba kana olitti kaasaa turre sana waaqayyoo irraa argachuun akka qabnu lafa nuu kaa'a jechuudha abbootiin amantaa egaa seerota kana kan raawwatan raawwachiistotas abbootiin amantaa egaa abbootiin amantaa waa'ee amantaa irratti itiksii amantaa irratti bal'inaan warroota hojjetaniidha abbootiin amantaa itiksiiwwan achi keessa jiru kana isa kana uummatatti bal'inaan ibsuu uummata barsiisuu uummata hubachiisuu uummanni waaqayyoof akka bitaman egaa ijoota ija waaqayyooti iyyanta egzaabiheer jedhamaniiru abbootiin keenya abbootiin amantaa luboonni jechuudha keessattuu abbootiin kun ija waaqayyoo kan ta'an kun uummata hoogganan uummata geggeessan sana barsiisuu hubachiisuu egaa itti gaafatamummaa illee qabu jechuudha abbootiin amantaa bare itti gaafatamummaa isaanii yoo seeratti kenname sana hoolota koo eegaa jedhamaniiru hoolota kan jedhame immoo dhala namaa kana eegaa jedhamanii isaan eegdota jechuudha tikseedha jechuudha isaan dhalli namaa immoo warroota uummanni immoo warroota eegaman warroota eegumsi barbaachisu uummanni koo beekumsa dhabuurraa kan ka'e badee jira jedhee dubbatee jira waaqni gooftan keenya raajota irra bulee egaa uummanni kun beekumsa dhabuudhaan akka hin banne barsiisuu seera sana ittimuu hubachiisuu karaa sanarraa akka deddeebi'an gochuu jechuudha uummannis immoo abbootii amantaatirraa kan baranne waa'ee amantaa itiksii amantaa warra nutti manirraa kan baranne sana hojiirra oolchuu raawwachuu seera sana eeguu isa keessa deddeebi'uu egaa seerri kaa'ame tokko biyya lafaattuu baramma mootummoonni biyya lafaa kan biyya bulchaa jira fakkeenya mootummaan biyya keenyaa seera mataasaa qabaa. kana gochuun dirqama keeti jedhee wanti lafa kaa'amee jiru jira yoo isa goone yoo wanna gochuu qabnu sana goone
dom badafamu ledendeñ akabiya la fatti olalu badasni kamana kristana ke sammo kamotuma waqayyo kan sera waqayyo bad yo egnu badasni arganu motuma waqayyo tinduma kabaja addate argachu dafi kanafu abboti amantata rawne gumo kuma kanolit kazni barsisu ittimu hubachisu ummata rakane kane gamummo sera kana sirna kana ke satti deddebu hubachisu hubachu sirna sa egu kabaju waqayyo fitamu fi wan kana fafakkatani de churawan bayyo ke saqaba yeron ke nyas de mawanjuruf tole bayye gudda singalate fanna egan kayo smattu saduma kana ratti kristanon hundumtu gaye mata sani akqabani dawal magalti kanuf kastani bayye gudda singalate fanna egan kabajemto ta fi jalatemto ta mate kristos mari ke nyharra waye sirna waqe fanna ratti tasne kana ni fakkata umarratti meerga wali galanu da bersati asuman tumur ashi galatoma bartisaga kesattu warri afana matin dubbachajiru kana dagessan ummatonne kristana sirna waqefanna gafa jannu sirnota kana ke kasiolti wamba ye kasne jirra sirna kana ordofun sera kana egun akkata sera kana egne waqayyon waqefanne waqayyo kabanye waqayyof war amanaman war waqayyon jalatan war waqayyof bitaman ammadumat kabaja adda argacha akaturan kabanyi san argatan sunmo kan darbu kan intane qulqullon abbotin kenya hawariyaton antumu branu la alam akajedam kabaja akana isin ifa biya la fati jedamani kabaja akana argatani jiru notis barakenya kan bara amma kana kesa kan jiranu waqayyo fiyo bitamne waqayyo yo kabanye sera sayo egne jirenya barabara argachudan waqayyo jinangadu mat jiranna wanta efi kesattu amma hundum tikeny waqayyo bitamu waqayyo ajajamu amanamu waljalachu walkabajun wajinin jirachun barbaachi sada kanaf barnota amma siolit kanaraga undi kenyayu hubannoti qoshi akka argannu abdin qaba kanafu bifa kanan waqayyo jinjirachu waqayyo jalachun waljalachun mo waga waljalachun dirqama walif gaddun wali walgargarun dirqama kana kesatti obolesa ke kan sibra jiru kan ingargar kan injalanne ana kanana kanan argite embegne akkamittine jalata jechu dan waqayyon gafi akkana akka ingafatamne gafaduma waqayyo waqayyon akkata taquqawu fi akkata taumalun waqayyon waqefachu isabitamu so jinjirachu akka qamnu asmarra hubachu dandenya ga umara tananjechu barbadu kanuma galatoma sinis galatoma gan ke sumatto asitargamtani yema tanani akasmas yeroke sinis arsa gotani barnota balla ubattoni dawattoni kenyegan saganta arra kanarra ubanno gudda akka argatan abdi qamna sinis maqada wattot telefine manukristana ortodoksi tawaydo topiatin gudda singalatefanna galatoma gan ka bajemto ta fejala tamto ta mati kristos mari kenya arra waye sirna waqefanna ratti barsisa habtamu debalu barresa olano mana amanta debra haleluya kantan walin tasnerra ubanno gudda fe barun saballa argatan abdi kan qabna sagantan kenya arra sun marati tumura sagantata telefine manukristana ortodoksi tawaydo topia brun hangolti debnu tigama kenyan turti gari